بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، hordoftoowwan keenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kun waa'ee barnoota soomana Ramadaanaa itti fufnee jirra. Kutaa 33ffarra geenye jirra. Turtiin teessan wajji haa taatu. Waa'ee maniyyaa soomanaa san haasawaa jirra. من شرع في صوم واجب كالقضاء والنذر والكفارة فلا بد أن يتمه. Namni soomanatti seene، soomana Ramadaanaa bal'inaan dubbannee jirra. Soomana qadaa Ramadaanaa، soomana waajibaa jechuudha, akka qadaa kafaltii Ramadaanaa faa، soomana nadrii faa kan namni qodhaa ofirra godhe، soomana kaffaaraa faa akka qixaaxa adda addaatiif sooman. فلا بد أن يتمه. Namni sun guyyaa keessa soomana san hiikuu ni danda'a? Hin danda'u. Guutuun isaa dirqama tahaa, guutuun isaa dirqama tahaa. ولا يجوز أن يفطر فيه بغير عذر. Cuzrii shari'aadhaa waan beekamtuuf malee soomana san silaa qadaadhaa، silaa gartee kaffaaraadhaa guyyaa birootis ittuman guutaa jee laa, waan dirqamaati waan ta'eef cuzriidhaan malee furuun hin ta'u soomana kana jechuudha. Akkuma soomana Ramadaanaa ta'e jechuu fakkeenyaaf. وأما صوم النافلة فإن الصائم المتطوع أمير نفسه، إن شاء صام وإن شاء أفطر. أمو صومنا سنة abbuma soomanu santu itti gaafatamaa lubbuu isaati. Fedhu itti fufee soomanaa, fedhu ni furaa. Har'a furee boru soomanu sunuma ta'a. Eega guyyaa wal qixaan geesse soomana sunnaadhaa furtee keessummaan si dhufti, takkaa nyaachuu barbaadde, homaa rakkoon qabu, nyaattee guyyaa biroo soomantaa. Ammoo soomana dirqamaa kareefu inni san qadaa, kaffaaraa, nazrii hin tahu, guyyaa keessa furuun hin tahu, dhoowwaadha. ولكن هل يثاب من أفطر بغير عذر على ما مضى من صومه؟ Soomana sunnaadha guyyaa keessa ofirraa furee guyyaa biroo soomanuun ni ta'a jennee jirra. Hanga soomane sanitti yoo sawaaba ni argata? Guyyaa walqixa soomane hangam furin dura ajrii irraa ni argata? لا يثاب، hin argatu jechuudha. Maaliif? Hin guunne jechuudha. Soomana wanni jedhamu guyyaa guutan malee cinaa guyyaa wanni jedhamu hin jiru waan ta'eef hanga ganama soomane san takka hanga asriitti soomane san homaa bu'aa isaa hin qabu. والأفضل للصائم المتطوع أن يتم صومه ما لم توجد مصلحة شرعية راجحة في قطعه. Soomanuma sunnaa sanuu namni yoo bu'aan maslahaan shari'aan deeggartu wanni beekamtuun takka jiraatte malee akkanumatti silaa sunnaadha jettee soomana eegaltee furuun hin barbaadamaadhaa miti. Soomana waan jedhamu hunda guutumaatu eega eegalte fixxee galgalaan geessee xumuruutu gaarii taha, yoo maslahaa faayidaa bu'aa waan shari'aan beeytu takka taate malee jechuudha. من لم يعلم بدخول شهر رمضان إلا بعد طلوع الفجر. Namni tokko eega fajriin bari'e baatiin Ramadaanaa seente jechaa dhagaye, eda baatiin mul'atte jechaa dhagaye, eega bari'e jechuudha. فعليه أن يمسك بقية يومه. Guyyaa isaa san soomanumaan oola, agabuu oola jechuudha. Imsaaka jechuun agabuu oolaa jechuudha. وعليه القضاء عند جمهور العلماء. قضاء كفلا، guyyaa san qadaa kafala. Waan baatiin Ramadaanaa seenuun dhagayiniif eega fajarte, eega guyyaa ta'e waan dhagayeef guyyaa sanis soomanumaan oolaa, af qabeetuma oolaa kabajaadhaaf. Ammoo guyyaa san qadaa kafala. Maaliif? Halkanirraa beekee soomana itti qophaa'ee akkasitti hin soomanne. قال صلى الله عليه وسلم: لا صيام لمن لم يبيت الصيام من الليل. Namni halkan niyyatee soomana itti qophaa'een bulfatin soomanni isaaf hin jiru waan nabiin jee jiruuf jecha. السجين والمحبوس، المسجون والمحبوس إن علم بدخول الشهر بمشاهدة. Namni hidhaa jiru ka ugguramee bakka takkatti qabamee jiru baatii yoo beeke, yoo maaliin argeetuma baatii Ramadaanni seene إخبار من ثقة، بمشاهدة إخبار من ثقة. Namni gartee dhugaa dubbatu tokko baatiin mul'attee isi warri hidhaa quban qabdanii jee yoo himeef، وجب عليه الصيام. Sanumaan soomanni isarratti wajjaba. Hidhaa jira, gabbahee baatii laallachuun ta'u, waan ummanni keessa jirus arguun ta'u, oduu takka yoo dhagaye ta dhugaadhaa sanuma jala deemes soomana. وإلا فإنه يجتهد لنفسه ويعمل بما غلب على ظنه. Yoo kan namnis dhufee isan dubbisne kawa takka alama kanaa wal quban qabne yoo ta'e, yoo haalli akkasiitis jiraachuun ni mala, wahuma danda'u dalagaa mala dhayeetuma dhiiroo hanganatti Ramadaanni ga'uun oolu guyyaa akkasiirraa qiyaasee waan akkasii mala dhayee ijtihaada godhee carraaqee waan godhuu danda'u godha. فإن تبين له بعد ذلك، eegasanii nama hidhaa jiru kana yoo adda baate yoo أن صومه وافق رمضان أجزأه ذلك عند الجمهور. Soomanni kee Ramadaanaa walii gale, ati malumaan soomante jennaan. Tahee fi ramadaanaa walii gallaan. وإن وافق صومه بعد رمضان أجزأه عند جماهير الفقهاء. Yoo soomanni isaa booda ramadaanaa tahe, gama duraa inni baatii namni itti hime sin jiru, hidhaa jira, soomana eega booda ramadaanaatii soomane, baatii Shawwaal sooma ramadaana jee soomane, homaa ni tahaa jechuudha. Soomanuma dabre san akka waan kafaleetti ilaalamaa jechuudha. وإذا وافق صومه قبل دخول شهر رمضان فلا يجزئ. أمو صومن إسا دوغوران صومنا درا يو تهي، رمضان درا يو تهي، سنين قبلمو. يرو درا وان تهي، yoo ramadaana dura dogoggoraan dabarse, namni hidhaa jiru kawaa takka qulqunnamtii addunyaan hin qabne jechuudha. Ramadaana dura yoo ta'e hin ta'u, ramadaana booda yoo ta'e ni ta'a, ramadaanatti yoo qaceeles ni ta'a. Akkasitti adda baafachuu barbaachisa jechuudha. Yoo ramadaana dura soomane, yoo guyyaa 5, guyyaa 6, takkaa baatii guutuu osoo baatiin ramadaanaan seenin soomane, ni kafala. Waan ramadaana duraa san وجب عليه القضاء, qadaan isarratti dirqama ta'a. وإذا وافق صوم المحبوس بعض رمضان دون بعض أجزأه ما وافق وما بعده دون ما قبله. Garii guyyaa ramadaanaa walii gale namni hidhaa jiru kan inni malaan soomane sun, gariin ammoo ramadaanaan ala tahe yoo tahe, ka ramadaanaa walii gales tahe, ka ramadaana booda tahes tahe, ammoo garii ramadaana dura dabre san hin tahuu, san gartee kafaluun barbaachisaa isarratti ta'a. وإن استمر الإشكال ولم يكشف عنه ولم يكشف له فهذا يجزئه صومه. Yoo ramadaana keeysa ramadaana waliin galle, takka wal dhabe, waa takka adda baafachuu dadhabeo, soomanni isaa guutuudha. لأنه بذل وسعه, inni waan godhuu danda'u hunda godhee jira. ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها, rabbi lubbuu takkallee dandeeytii isii malee isii hin dirqu. Waa'een soomanaa barnoonni dheeraadha, hedduutu hafee. Yeroo yoo rabbii keenya nuu laaffise, yeroo nu mijjatte, dhawaatumaan itti fufnaa. Dubbiin jabduun baruudha. Akkuma reefu jennetti, barnootaan malee ibaadaan takkallee nu hin taatu. Akka amma himne kanatti qaceellotti keessa gabbuunee wal barsiisuun dirqama keenya ta'a. Isinis nu hordoftanii barachuun dirqama keessan ta'a. Rabbi nurraa haa qeebalu, soomana keenya ol fuudhamu rabbi nu haa godhu. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.